Haadha siikee goota muudaa yaafoole. Haadha siikee goota muudaa yaafoole. Malkaaf tulluu dura deemti yaajoolle. Malkaaf tulluu dura deemti yaajoolle. Hingatu gada dareera naara. Hinnaku ganda gurina naara. Hingannu gada dareera naara. Hinnaku ganda gurina naara. Hundee qaxanaa baha Afrikaa kana keessa itti laatiinsa ilmaan nama heddumminaan kanneen jiran keessa hundeen dhala ilmaan kush isa hangafaatiin. Duuba ilmaan kush keessaahis sabni Oromoo kun isa tokko yoo jennu dhugaarraa hin fagaannum. Ta'us ummanni kun akkuma lafasaa aadaa fi duudhaan isaas hedduu bal'atam. Garuu kunis ta'ee sanis Oromoon guutummaaf hayyummaasaa akkasuma gadaasaa dhaloota kakkacalee abdii hegeree saba kanaa boruu kan ta'aniif dhaalchisaa baalli isaatiis dhalootaaf dabarsaa yoo deemu dhalli isaatiis ammoo ilmaan abbaa caalan ta'aati kan isaan dhufaniin. Meenegaan haa jalqabnuuti harka fuune nuti jirra kunoo isinoo akkam jirtu jenna jaalattoota sagantaa galmee seenam. Duuba nutiis sagantaa keenya irraa keessatti seenaa dargaggoo dhala Oromoo nama jaarraa kana keessa gabrummaa sabasaa Oromoo fi dachee isaa Oromiyaa irra barootaaf ture diina jalaa baasuuf qilleensarraan diinaa wal'aansoo qabe Oromoos kaabaaf kibbaa bahaaf hanga lixaatti yaadaan isaan tokkoomse qeerroof qarree ijaare ilmi abbaa gadaa kan Oromiyaa fi Oromoo bilisummaa bara dheeraaf hawwaa turre fidee bara kana keessa harkatti nuuf galche kun eenyu haa jennu laatam. Mee isiniis hamma goolabaatti bakkuma jirtanii nu faana bu'aa kan isiniin jedhu Jamaal Abdullee abbaa dabaree qophichaatiin. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya duuba arraan tana seenaa nama qabsoo Oromoo fi bilisummaa Oromoo har'a ijaan argine kanaaf tattaafachaa bara dheeraadhaaf ture tokko waliin kan waliin barsiisuuf jennu kun akkuma hundi keenya isa beeynutti dargaggeessa qaroo hayyu duree Oromoo akkasuma xiinxalaa siyaasaa fi daayirektara OMN kan ta'an dargaggeessa lafaa dhufaa Jaalle Jawaar Mahammad ta'uu isaatiin. Jaalle Jawaar Mahammad kan dhalate ammoo yeroo bara 1985 akka lakkoofsa warra faranjii ta'uusaatti godina Arsii gara daangaa Harargeedhaan wal daangeessu magaalaa guddoo Dhummuuggaa jedhamtu keessatti kan inni gara dachee kanaatti dhufe. Duuba ta'us garuu naannoo Dhummuuggaa kana kan jiraatu ummanni gara 90 olii ta'an hordoftoota amantii Islaamaa yommuu ta'an bantaan kurnan hafan immoo hordoftoota amantaa garaagaraatiin. Haa ta'uutii malee dargaggeessi qaroon Oromoo kun maatii amantiidhaan wal makaa ta'an irraa kan dhufeedha. Kana jechuun ammoo abbaadhaan Musliima hoggaa ta'u harmeen isaa ammoo maatii hordoftoota amantaa kiristaanaa ta'an irraa kan dhalateedha. Kanaafis eegasii booda ammoo yeroo umriin isii ona dubrummaa gahutti ammoo abbaa Jaalle Jawaar Mahammad kana yookiin immoo Mahammad Siraaj kan isiin amantii isaa fudhattee itti heerumteedha. Haalli kunis dargaggeessi gameessi kun umrii dargaggummaa isaatti mudannoo jireenya hawaasummaa adda addaa kan itti qorame akka tahe fuulli seenaa isaa ragaa baham. Akkasuma ammoo Jawaar hariiroo walitti dhufeenyaa fi waliin jireenya hawaasaa maatii amantiiwwan garaagaraa hubachuu keessatti carraa guddaa isaaf uume. Akkasumas yeroo fudhatee yeroo adda addaatti amantii dhuunfaa isaatillee murteessee karaa qabsiisuuf akka yaadee fi kunis ammoo waliin jireenya dhuunfaa isaa fi hawaasummaatiif akkasuma obsa horachuuf hangam akka isa gargaare yeroodhaa gara yerootti
dubbachaa ture. Ilmaan abbeetiiti moo ilmaan ollaati jennaan lakki abbuma kiyyaan na dhalche isaa xaaree nu guddise kaja'urraa I'm Oromoo first. Karaaf karrabadii ilma dhugaan diige Oromoo turkeessee bilisummaa deesse kan taane taasistee fagoo dhiheessitee saba guutuu. Aktiivistiin dargaggeessi Oromoo Jaalle Jawaar hanga umriin isaa barnootaaf ga'uttis achuma magaalaa Dhummuugaa jiraachaa ture. Umrii dargaggummaa isaa hamma turetti magaaluma Dhummuugaa jiraachaa ture keessatti akkuma dargaggoota kaanii hangafootaa fi manguddoota waliin kan dabarsu akka ta'ee fi sababni isaatiis dargaggoonni naannoo Dhummuugaa jiraatan kun hangafootaa fi manguddoota waliin yeroo dheeraa wanti isaan waliin dabarsaniifis beekumsa irraa argachuu fi bilchina hangafootaa dhaaluuf akka ta'e leenji ilma Oromoo Jaalle Jawaar Mahmad dubbachaa ture. Haaluma wal fakkaatu kanaan dargaggeessi kun seenaa, seera, aadaa fi duudhaa safuu siyaasaa akaakayyuu yookiin immoo abbaa isaa irraa fi hangafoota isaanii kan biroorraa barachaa kan isaan guddatan. Haala kanaan dargaggeessi gameessi Jawaar hubannoo fi muuxannoo abbaa fi akaakoo isaa waliin madaale akaakoon abbaa isaa immoo